walumaan naqa jechuun qabrii keetti ergadhu meeshaan jajjabaa kan ergatamu qabriitti meeshaa jajjabaa hin gowwoomin biyya lafaa irratti dhagaadhaan ol naa kaasaa mana koo xuubiidhaan ol naa kaasaa maaloo keessatti ta'uun taatu duniyaan duniyaadhuma qabrii keetti meeshaa jajjabaa ergadhu geesse bakki oolamne bakki dalaalaan jedhamu fuuldura keenya jira waan ta'eef qabrii keessanitti meeshaa jajjabaa ergadha akka yeroo biyya galuu kaatan qodaa qopheeffatan du'aafis of qopheessaa. Sirama qabrii keessanii saqasan baasa sadaqaa tuttam sadaqaadha. Tumuraan tasinii dhaamu namni akka kootii haadhaaf abbaa hin qabne rabbiin ofirratti soraadha. Akka haadhaaf abbaan keenya keessattuu amma haadholii biyya arabaa bakka biyyaa baatan maaliif biyyaa baatan bakka biyyaa baatan yaa shamarran yaadii bakka biyyaa baane utuu biyyaan baane namni biyya keessa jiruu fi namni biyya arabaa jiru haadha isaa fi kabaja walqixxaan kennu naa amana maaliif beektu namni biyya jiru yoo akka qalbii qabaate yoo biyya arabaa fi biyya faranjiin nanne sirrii biti yaani chungoo maaliifan jedhe beektu an ofirraan fudhina biyyan naan jiru haadha koo nan jaalladhaa miti lubbuu irratti dhaba jecheen qabuufi ergan naqee Suudaanii galee madaamota Suudaanii keessaa fagoo naqina madaamota Suudaanii keessa laale gaafa hojii torba keessa ana wajja'ani ana minaamin mana madaamu yoo jedhe dura nulkuu rabbo cinqin danda'u jettee jaarsa keessa fuula meeqaa keessa mucaan laattee kubbeen jedhamte sirreettee ciqitee mucaan itti sinne sarraata nyaata guddise algaa isa ergasii gatamee ba'ee gurgurame algaan inni warqii fakkaatu dhufee galee birrii kuma meeqaan zanaa jettee hirkattee ilmoo tokko algaa ilmoo tokko irratti deesse irratti deebitee deessu obboleessu sittani wallaahi aazii anatu makiinaa miicca natu ababoo bishaan obaasa natu gibbii keessa hojjetaa ture achumaan haadha koo yaadadhe jaalalli haadha kooti dachaadhaan natti dabale gaafa sana wayyoo haadha koon jedhe madabii isiin irratti quxisuu koo anillee bakka akka itti dhaladhe beeku madabii haati koo irratti na deesse yaadadhe wayyoo haadha koon jedhe keenya opereeshinii iyyuu hin jaallattumu haadholiin keenya warri biyya mee ol bira qabaa laalaadha madaamonni opereeshinii of keessaa baasu akka jaalan jala coosii waja'anii jennaan achumaan fiigan eekanii keessaa kutamee ba'a sanuu mucaan ittiin iyyuu mucaatti ni hiisisinaa dhamee kilaasii kan biraa sarratanyaa wajjin ciisa mucaan haati keenya koo abbaa keenyatti nuun kennine haati keenya abbaa keenyatti amantee nuun kennine qoleena jalaa cabsita namattuu amantee kennitu haati keenya dhageessanii sarratanyaatti dhiisaati wallaahi nutti kennitu quxisuu keenya haati keenya nu mararfachuu guddina jechuudha anaa haadhu haadhi Itoophiyaa keessaa dachaa haadha malee an haadha arabootaatiif tuffiin qabu an arabootaaf faranjiidhaafis tuffiin qabu haati haadhuma haati sareetuu haadhuma ana biratti haati sareetuu kabaja qabaaf garuu haati Itoophiyaa keessaa dachaa haqa durraa qaban madabii gogaarra ciitte qixxaa gogaa nyaatte raafuu nyaatte isiin kun ulfaan jechuudha ana maa hojaani samak maaloo hinaaffisee miti ani nan hinaaffisas immoo haadha kooti maal haati koo rabbitu uume miti ma haati koo qixxaaf raafuu jedhaa kajeelaa na deesse dhageessanii haati keenya qixxaan kajeele raafuu irra hin darbu kajeellaan haadha keenya kan jara asii samagiin barbaadeette natti xiraa'ee baasaa birrii dhibba meeqaan qalabamee dhufe oolaa fayyaan qajeele natti xiraa'ee baasaa dheessanii akkas argitaniitu ija keessanii miti mee madaamii keessanii fi haadha keenya biyyaa sana wal bira qabaa laalaa dachaa nurraan qabdu haati keenya haqa madabii gogaa irratti firaashii cidii irratti nu deessee jarri asii koo bambarsii jiiranu ilmoo jaraarraa bambarsii jiiranu shagalaatu timo gaafata shagalaa jedhe Paakistaan Itoophiyaa itti maal itti baasee bambarsii
ሰራተኛ ጉዲሳ haati keenya hojjetuu miti obboleettis yaa rabbi haalli keenya dhiisi achirtan gaggabee maraadhee lakkamee waa gooti tuusin duniyaa irratti gaafan immoo haa manaa fuudhee daa'ima rabbii fi nama sana jedhamtu gaafa sana ragaa baachuu dhiironnis ragaa baachuu gaafa bartii keenya cinqamti maal yaadattanii maal yaadachiisa yeroo haati manaa keenya nu biratti cinqamte ciniinfattee jettu maal yaadattanii qaamni margaa jiru jechuudha. Eenyu yaadanni haadha keenya yaadanni. Guyyaa lammaffaa guyyaan haadha kootti bareechee